Fatira malee si beeku maal? Seenaa mee? Wanniidha. Asittan kana geessa fayyaa. Singa geessina lakkii. Singa geessinaa timee? Iddoo beenzinaatti. No. Facaadaa kaa ture. Bikoon nagahu mucaasan na waame natti mee. Akkasii? No. Nagaadha miti? Waaqayyo tilaasiniif haa ta'u. Galgalli keessa na bareecha. Baajii yaabbattanii hin beektanii? Hin sodaattanii? Saayitee jaamilaan deemanii diggayina qalee makiinaa yaabu. Yaabbattanii hin beektanii? Lan sodaadha mukti fiigu. Maqaan keessan eenyudha? Roobee Aagaa. Roobee Aagaa. Dhugaa baay'ee nu gaddisiise. Akkasitti humna kanaan gaafa isin aduu keessa deemtanii haayilaandii sassaabdanii. Birrii meeqaan gurgurattan amma ishee amma? Kunooti maali? Birrii 30 gurgurattan? Eela. Are ishee addisiin kun lama, isheen kun tokko. Namni isin gargaaru hunduu miti nyaattan. Ijoollee manjiraadha malee. Waaqayyo isinii qilaata. Amma tun deebi'e kudhanan argadha. Birrii 40 si'ana maal bitanii maal daasisu. Isa da'oo rakkin. Kana amma tu deebitanii hojjettanii birrii 10 argattu. Amma tun deebi'e birrii 10 birrii 40 miti. Kun buna bitti moo biddeen bitti moo maal gooti. Akkuma ni jalqaba isinitti himee garee atis namaa jedhamna. Namoota biyya alaaf biyya keessa jiran duukaa taanee namootuma dadhaboo akka keessanii waan humna keenyaan gargaara. Obboleessa tokkotu biyya alaa jira. Haadholii dadhaboo akkasii fi kennaa jedhee maallaqanii nutti ergee jira jechuudha. Waaqayyo ganooga. Galeerra fadhugaa garbeelii. Galtanii boqottu shii. Isuma galeerra fa garbeelii miila koon kaasa. Birrii kana lakkaa'an kan ol Naa lakkaa'u noon beeku. Naa lakkaa'u garbeelii. lakkaa'iraati. Birrii 5,000dha. Waaqayyo kan dhalate. Mucaa sanaa akkasin eebbistan barbaanna. Biyya ambaa jira. Biyya alaa jira. Waaqayyo isiniin jiraachise isas bara baraan jiraachise xilaa qabate isin duukaa ta'u galgalli keessana bareedoon dhalate isiniifa guddatu kan faca'e isiniifa biqilu. Ji'umarraa yoo manaa bayna argitu. Sarraan deemu waaran gashadhaa ragashata galgalaa isiniifa ta'u. Haara galfadhaa. Akkattu. Han dhalate siifa guddatu kan faca'e siifa biqilu hamaatti sillaatiin bara baraan jireenya siifa ta'u siin jedhan akkooyyeen jedhin isin duukaa xilaa qabate guyyaa tokko utuu hin jedhina handhi keessan hin daariin qoonqoon keessan hin beelayin kan dhalate siniifa guddatu kan faca'e siniifa biqilu. Kana caalaa maaltu nama gammachiisa? Adeera kan gammade gammada. Amaatti isin hin laatiin galgalli keessana bareedu. Handhi keessan hin daariin qoonqoon keessan hin beelayin. Har'a abjuu wayitu mana banna baasee isa jammaatee isin ilaalu abjuu godhe lagatti isin irraa dhangalaasu. Jabaadhaa. Anoomee hamaan isin hin laatiin galgalli keessana bareedu. Kan hin daariin qoonqoon keessan hin beelayin. Xilaa qabatee isin bira taa'u. Waaqayyo tokko waan ani yaadinnaa guutan miti. Kan isin hin saabiin kan isin hin yaadiin isiniif guutu. Hamaatti isin hin laatiin.